Taphatu na fakkaate. Namni baay'een geemii taphadhu naan jechaa jiran, ijoollee keenya. Ani geemii taphachuu hin beeku. Eewwa. Akkami, nagaa fayyaadha? Hmm? አማርኛም ቢኮ Amaarinyaan beeku. Ati Amaarinya beektaa ነው? Beetta, beetta, xinnoo xinnoo. Xiqqoo xiqqoon beeka bas. Beeko. Geemii barbaadda? Geemii taphachuu barbaadda? No, hin barbaada. Ha? Maal barbaadda? Geemii taphachuu barbaadda? Innaa jechuudha. Ijoollee keenya, ulfaadha, galatooma. Warri natti ergaa jirtan isiniifan deebisa. Hawwii, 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 hawwii. Inshaallah geemillee nan taphadhaa. Na bira jirtanii na jajjabeessitanii akkasitti akka itti geemii taphatanii beeku waan ta'eef awwala baradhee dhufee taphadha. Inshaallah, Oromoo tiyya qaali. Barsiisaa ergadha, eessa baddanarra? Ergadha, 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 ergadha. Galatoomaa, ijoollee keenya qaalii, galatoomaa, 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 galatoomaa. Ulfaadhaa, warri tap tap godhaa jirtanis galatoomaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam, Hawwisa, welcome. Hiriyaa, akkam, nagaa? Jira, alhamdulillah. Galatoomaa barsiisaa, galatoomaa abbaa miskiinaa, galatoomaa, galatoomaa. Ulfaadhaa, ulfaadhaa, jira bareedduu tiyya. Daa'imni keenkee akkam? Nagaa qaba? Nagaa wallaahi, alhamdulillah, nagaa wallaahi. Welcome barsiisaa. Abbaa wallaalotaa, welcome, welcome, welcome barsiisaa keenya, welcome, anaa dhufu. Well, well, baga nagaan jiraatte, kam? Jira, alhamdulillah, galata rabbi. Akkam jirta, nagaa keessami? Nagaa nuuf qabdu. Nagaa wallahi. Baga nuuf. Alhamdulillah. Baga jiraatte ati. Jira hawwiyyee. Shabakan nu darbe bara ammoo liibii tureeyyuu shabakan nu darbe. Ijoollee keenya kaasilaa, fatanaan kiyya fatanaa guddaadha. Tap tap godhame. Wallahi tap tapii isaanii bakka guddaa jiraayyuu awwala shabakan nu darbe. Haaraatti deebi'e. Shabakaan akka gawwii nu ta'uuf tap tap nu godha, ijoollee keenya, ulfaadhaa, galatooma. Ulfaadhaa, galatooma, ulfaadhaa. Hawwiyyee, dubbadhu. Maal jette bareeddu tiyya, dubbadhu. Shabakkaatu isin qabaa jira sa? Tap godhaafi, tap tap godhaafi, networkii akka hin qaqqabne, akka isin qaqqabne tap tap godhaafi. Shabakkaan na qaqqabaa jira ba. Yaa, hin qaqqabu. Barsiisa, akkam jirtu, nagaa qabdani? Taphadha. Nagaa wallahi. Alhamdulillah. Ima jira. Maaltu jira? Abbaan nagaa nu qabda. Baga nuuf jiraatta. Hunduu nagaadha, alhamdulillah. I'm fine. Tap tap godhaa. Shabakaan irra. Thank you. Jirta moo Riyaadiin jirta? Ani karbiin jira. Okay, Riyaadiin oliin dhuftuure. Wallahi amma inshallah ammaaf karjiin jira bas, inshallah yoo rabbiin jeeniin dhufa. Ati Riyaadiin jirta? Yaa, Riyaadiin jira, oo dhuftee wal arginaaf jedheetii khalaas. Ani Riyaadiin Inshallah jira. Bareedu. Akka asuma Muniira irra share naa godhame. Muniira, Muniira hin beektanii, Muniira Harargeessa. Taliibii seensan irra share naa godha, warri TikTokii isii qabda. Ani keessaanillee dubbisee. Maaliif barbaadde? Muniira saniin barbaadu. Wallahi Walirraa ishii sana qabna. Haajaatiin barbaada. Nama waa beekutti dabalamuun bareeda. Nama ofii tokkotti hirkachuun bareeda. Waa gaafachuufi wallahi. Keessaan dubbisee tureeyyuu, follow godheefi dubbiseen ture, mungkin hin agarre tahuu dandeettiin han dubbisne. Baay'ee isii haajama ture, Riyaad dhaquu barbaada waan ta'eef ishii sanirraa haajaa qaba wallahi. Innaa galatoomaa, ulfaadhaa, warri tap tap godhaa jirtan ulfaadhaa. Barsiisaa galuuf hin deema waan taateef agartanii waan tokko tokko isii gaafachuu fi isii namaas keessa ture waan taheef isii san gaafachuu. TikTokiin isii naa Irratti godhe search godhe. Samiraa mee naa fidaa, isii san naa fidaa, irra share naa godha. Ijoollee keenya adaraa keessa nama 120 na jala jira. Muniiraa hin beekta, Muniiraa Harargee irra share naa godha. Yoo akka tasaa agartee nu dhufte insha Allah. Akkasii ulfaadhaa, galatoomaa, ijoollee keenya ulfaadhaa, galatoomaa. Hiriyaa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam bareedduu tiyya, waalaikum salaam. Jirtaa lubbuu, akkam fayyumaami? Jira wallahi, alhamdulillah, bareedduu tiyya. Ani wallahi maal taate akkan dhumatte? Maal jette? Maal si ta'e, fuulli maal si ta'e akkana si dhumate? Wallaa fuulli kiyya waan akkatti dhumateef anillee beekuu hin dandeenye. Lammaffaa immoo sababa biimbee wayiitti na nyaate, awwala biimbee jira bakka an dalagaa dalagaa ture. Yoo TikTokii kiyya jala ka seentee laaltu ta'e, mana dalagaa jiru sanitti, bakka dalagaa jiru sanitti biimbee jira. Biimbeen na nyaate, bakka sanuma, wanni biraan jiru wallaahi. Kuni waan baduu danda'u shifaadha bakka. Dhufaa galbii bar harka malee si deebi'eeraam, yeroo baay'ee olii kee laalu maaluma taate dhee, wallahi baay'ee tokko rabbi afiyaa si haa kennu, jajjabaadhu. Intalli jabduun nama jabaatti, karaa durba jabduudha. Galatoomi, na ilaaltee akka obboleettii keetii galatoomi. Na biimbee biimbee inshallah nan fayya. Qoricha yoo dibadhe ni fayya. Anatu waan dibatini akkasi. Anatu waan dibatini malee silaa waan sadalee. Wanni marri karaa waan ta'eef jajjabaadhu. Sammuu kee firii godhi, yeroo argamtu kamuu firii godhi, jajjabaadhu, rabbi si haa jajjabeessu. Intalti Arsii kaa duruu jabduudha waan ta'eef jarii jabduu irraa baate, jajjabaadhu inshallah, qaaliiti, rabbi si haa jabeessu. Tole bareeddu tiyya, ulfaadhu, galatoomi. Naayife kottu, galatoomi bareeddu tiyya, ulfaadhu, naaf jiraadhu. Ayyaa ganuma si dubbisuu fi adawii mataa qaqqabu ilaali malee mataa Share itti godheera ni fireen walirraa Muniira qabna Muniira follow. Harargee naa fida, share irra naa godha. Riyaadin deemoodha, Riyaadin galoodha. Muniira irra share naa godha. Muniira bira galoodha. Muniira bira galoodha, barsiisaa laqqabina. Muniira fida, Muniira Harargee fida. Ijoolleen Harargee keessattuu share irra godha, share irra godha. Liibii kiyya share irra godha, haa dhuftu fiiga. Maal jettan barsiisaa, dhiifama, oduu guddadha of. Share itti godhee jira walirraa qabna Tole follow. Tole. Tole abbaate kiyya, galatoomi, tole tole tole. Namni biraallee itti godha. Galatooma, ulfaadha, qeerroowwan Oromoo galatooma. Abdi ye dubba'u, Abdi goota koo dubbadhu, qeerroo Oromoo. Obboleessa kiyya qaali Abdisha, dubbadhu. Galatooma, galatooma, warri warri tap tap godhaa jirtanis ulfaadha. Waalaikum salaam. Ulfaadha, galatooma. Akkami, nagaa keeriyaa? Jira alhamdulillah, Abdi. Tap tap godhaa ijoollee keenya, mee Fayyaa tap tap godhaa keetii. Shabakaan akka jira, alhamdulillah, jira, galata rabbi. Baga jiraatte. Baga walumaan jiru. TikTokiin si deebi'eemi, maashaallah, congratulation. Ni naa deebi'e wallaahi, aamin, abdii keenya naa deebi'e. Galatoomi, galatoomi, ulfaadha. Maashaallah, biyya deemuu hedda amma. Inshaallah ee galuun barbaada, Abdisha. Galuun barbaada yoo rabbi jedhe, inshaallah. Maashaallah, karaa nagaa deemi kaa. Rabbi si haa laaffisu waa hunda. Processii jammarte? Riyaaditti jammaruu barbaada. Asii karjirraa tiraanspoortii gizee hunda 200, 150 sawwaaqa kafalee olii gad deemuun faayidaa hin qabu. Waan Oromoon na qarqaaraa jirtu sawwaaqatti fixuun maafi faayidaa? Lammaffaa immoo daa'ima kana wajjin olii gad deemaa ooluun bu'aa takka hin qabu. Bakkuma takka Riyaaduma dhaqee Riyaaduma keessaa processii kiyya fixadhee deemuu wayya jedhee yaada qaba. Inshaallah rabbi naa gargaaru yaa abdii. Dalagaan haadha ilmoo dhabamte silaan deemu. Dalagaan silaa jiraatte hin deemu. Ani nama dalagatu. Ani nama garaa keessaa of buusee ilmoon lafarra deemuu miti. Lafa godhee isa amma dalaguu miti gizee garaa qabuyyuu nama dalagaa ture jechuudha. Hanga baatii 8tiiti. Dalagaa nan jaaladha. Wallaahi dalagaan hin jirtu. Eegan dhufee dalagarraa guyyaa 15fan deema. Okay. Halkan tokko osoo dallaalatti waliin buleen beeku. Ayyee. Hin jiru dalagaa. Ani beektaa dalagaan tun karjiin narratti buuti beektaa. Karjii kana dallaala narratti buuti beektaa dalagaan dura. Viidiyoo kiyya tokko dhageessee jiraatte gisee ati dalagaa dhabee rakkate jettu tokko yoo waraabee ture. Karjiin dalagaan narratti hin buuti garuu dalagaan amma madrasaa waan cufamteef xiqqoo dalagaan addaan citte beektaa. Abdii keenya dhiifamaa namni silaa dalagalleen dhufte kalaas tasfaa muree jira. Maaliif awwala fadhiin qabaafin hawwiin qabaafin barbaadaa ture dallaala irraanii. Amma kalaas wallaahi galuman fadha. Galee biyya kiyya keessa miskiinummaa kiyyaan taa'u na wayya. Wanni an argadhee galuu deemullee hin jiru. Bas wallaahi galuma na wayya kalaas. Agartee gizeen anniin gala jedhu namni keenya yookiin ani waan baay'ee argadhe yookiin akkas itti fakkaata. Si gargaartu takka. Galuman fadha malee waa takka. Erga galuu barbaadee galuu si wayya galtee daa'ima kee guddifatta. Inshaallah. Okay. Maaddi mucaa sallaali. Ayyee egaa galuu barbaadde rakkoon qabu. Ijoollee asii ol jirtu ijoollee asii ol jirtu Riyaadiin jirtu biratti buuteetiin akkasitti processii kan kee jammarattee jennaan bisbaasa yoo jammarte beekta bisbaasa nama wantoota yoo galuu dandeetta akka duraa sanii miti.